أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. إن شاء الله mee mata duree irratti gad deebisi alqaaba irratti. Kuni barnoota keenya kitaaba tajwiida irraa kitaaba Miftaahu Tajwiid barachuu jirra jechuudha. Egalee kanaaf makaarija huruufaa irraa baane dura gaa qubeen kun bakka irraa bahu qaba. Eega bakka irraa bahu bahee wanni qubeen irraa bahu sun maqaadha. Maqaa qaba. Maqaadha qaba waan ta'eef maqaa isaa, alqaaba huruufa isaa, makaarija hunda isaa baranneerru. Makhraja akka aammaatti shan barannee, akka khaassaatti immoo meeqa barannee? Makhraja 17. Warri immoo 17 miti 14 jedhus jira, kan 16 jedhus jira. Maaliif akka jedhanee fi akkamitti akkas jedhanis hunda isaatu baranneerru, makhaarija hunda isaa jechuudha. Amma immoo alqaaba al-huruuf, maqaalee qubee jechuudha. Alqaabu al-huruuf, laqabaalee qubee, laqabaalee qubee, ittiin waamama qubee sana jechuudha. Su'aal, gaafii. Kamil huruuful halqiyyatu, meeqa qubeen halqiyyaadha? Qubeen halqiyyaa jedhamtu meeqa? Qubeen kokkee keessaa yookaan laagaa keessaa yookaan qoonqoo keessaa baatu qubee meeqa? Jawaab, deebisa. Sittatun, jaha. Isaanis alhamzatu walhaa'u wal'aynu walhaa'u walghaynu walkhaa'u, jara kana shananii. Su'aal, lima summiyat halqiyya, kan kaleessaati kan hin jechuun jiru. Maaliif halqiyyaa jedhamtee waamamte? Jawaab, likhuruujihaa min alhalqi. Halqi irraa, kokkee irraa waan baatuufi qubee kokkee jedhamtee waamamti jechuu. Haaya. Su'aal, gaafii. Kamil huruufu lahwiyyatu, huruufni qubeen lahawiyyaa jedhamtu meeqa? Kamil huruufu lahawiyyatu, qubeen lahawiyyaa hoo meeqa? Qubeen lahawiyyaa hoo meeqa? Lahawiyyaa jechuun qubeen foon gombisa yookaa a'ama afaanii irraa baatu, a'ama afaanii yookaa gombisa afaanii irraa baatu meeqa? Qubeen gombisa afaanii irraa baatu meeqa? Jawaab, deebisaadha. Ithnaani, lama. Alqaafu walkaafu, qaafii fi kaafiidha. Gombisa afaan keenyaa irraa kan baatu. Gombisa afaan keenyaa irraa kan baatu jechuudha. Bakka biqila gombisa afaan keenyaa irraa kan baatu. Qaafii fi kaafii. Qubeen lahawiyyaa meeqa yoo siin jedhani lama jettaan. Lamaanoo qaafii fi kaafii. Haya. Su'aal, gaafiidha. Lima summiyat lahawiyyatan, lahawiyyaa jedhamtee maaliif waamamte, maaliif moggaafamte? Jawaab, deebisa. Likhuruujihaa, bahuu isiitii fi minal lahaati, foon gombisa yookaa foon a'ama afaan keenyaarraa waan baateef. Wahiya, lahwiyyaa jechuun immoo lahmatun, fooni, tuhaadii, kan qixxooftu, aakhira lisaan, xumura arraba keenyaa, min a'laa, jalqabarraa. Xumura kan jennu fiinxarraa eegallee hanga hundee arraba keenyaatti achi deemna jechu, achi asii achii deemna jechu gara aakhiraa kan jennu. Arraba keenya, hundee arraba keenyaa, foon hundee arraba keenyaa gama oliitiin itti gadi qixxaattu jechuu sana. Wahiya, isiin, lahmatun, fooni, tuhaazii, kan qixxaaftu, aakhira lisaani, xumura yookaa macarrashaa arraba keenyaa, min a'laa, gama oliitii jechuu. Achirraa eenyutu bahaa? Qaafii fi kaafii. Qubeen lahawiyyaa meeqa? Lama. Eenyu isaan? Kaafii fi qaafii. Maaliif lahawiyyaa jedhame? Waan gombisa afaan arraba keenyaarraa baatu. Su'aal, gaafii sadaffaa. Kamil huruufu shajariyyati, huruufa shajariyyaa kan jedhamtu meeqa? Huruufa shajariyyaa kan jedhamtu meeqa? Huruufa walakkaa arrabaa kan jedhamtu jechu. Shajariyyaa jechuun walakkaa arrabaatiin shajariyyaa jedhan. Huruufni walakkaa arrabaa irraa baatu meeqa? Huruufa shajariyyaa kan jedhamtu meeqa? Jawaab: salaasatun, sadi. Aljiimu washiinu, jiimii fi shiin, walyaa'u, ammas yaa'ii, ghayrul maddiyyaa, yaa'ii maddii kan hin tahinii. Su'aal, gaafi. Lima summiyat shajariyatan? Shajariyyaa jedhamtee maaliif waamamte? Maaliif shajariyyaa jedhamtee moggaafamte? Jawaab, deebisaadha. Likhuruujihaa, bahuu isiitiifi, min shajaril fami, walakkaa arrabaarraa bahuu isiitiif jecha shajariyyaa jedhamte. Wahuwa shajariyyaa, shajarul fami kan jennu, min shajaril fam, walakkaa arrabaarraa waan baateef. Wahuwa shajaril fam jechuun kun maa yuhaadii, waan qixxaatu, wasaxa lisaani, walakkaa arraba keenyaa irratti, wasaxa arraba keenyaa, walakkaa arrabaatti waan qixxaatu, minal hanakil a'laa, a'ama keenya isa gubbaarraa, a'ama keenya isa gubbaarraa walakkaa arraba keenyaatti waan qixxaatuun shajaril fam jedhanii jechuu. Si galee? Su'aal, gaafiidha. Kamil huruufu zalqiyyatu? Huruufa zalqiyyaa kan jedhan immoo meeqa? Huruufa fiinxa arrabaarraa baatu jechuu. Huruufa fiinxa arrabaarraa baatu, huruufni zalqiyyaadhaa meeqa? Jawaab: sittatun, jaha. Isiinis alfaa'u warraa'u walmiimu wannuunu wallaamu walbaa'u. Jara kana huruufa fiinxa arrabaarraa baatu, huruufa zalqiyyaa jedhamti. Su'aal, gaafi. Lima summiyat zalqiyyatan? Huruufa zalqiyyaa jedhamtee maaliif waamamte? Jawaab: likhuruujihaa, bahuu isiitiifi, min zalqil lisaani, fiinxa arrabaarraa bahuu isiitiifi, min zalqil lisaan, fiinxa arrabaatiifi, washafatayni, fiinxa hidhii keenya lamaanirraa waan baatuuf huruufa zalqiyyaa jedhaniini jechu. Kanaaf isinit dheerata. Haadhaa wa salli Allahumma wa sallim wa baarik alaa Muhammad wa alaa alihi wa sahbihi ajma'iin. Sirritti haffaza. Sirritti haffaza. Bareechaatii haffaza. Isin fayyada. Barnoota amma tajwiidul musawwar keessaayis yoo argattan argachuun mala. Miftaahu tajwiid keessatti argachuu hin dandeessan. Jazarii keessatti argachuu hin dandeessan. Tuufatul atfaal keessatti argachuu hin dandeessan. Miftaahu tajwiid kana keessa qofa keessa jira jechuudha. Alqaamni huruubaadha. Kanaaf bareechaatii qabadhaa. Haadhaa wa salli Allahumma wa sallim wa baarik alaa Muhammad wa alaa aalihi wa.